Akkam? Akka gaarii. Nagaa? Fayyaa? Guuta akka isin dararoo obboleeyyan keenya. Nu beektaa? No, isin beekee osoo hin ta'in, wallaahi giseen akkana isin laale nama gaarii nan fakkaattan beektaa. Hayyee, maal haajamte mee amma dubbadhu? Ilaal, akka gubbaa kiyya kana hin laalina. Wallaahi hedduu hedduu takka hin beela'u. Qonnaa dhugaa. Malkoon qaba, kottaa nyaadhu. No, silaa hin nyaadhe hedduu malee natti tola, garuu keessi garaa kiyyaa hin danda'u, waan akkanaa nyaadhee waan hin beekneef jecha. Hadhooyituu qabda? Hadhooytu qofaa miti, dhugaa keeti. Gochumaan kiyya kun silkiin jiru garaa kiyya kana keessa bakka hedduu na dhukkuba. Soo dhiibbaa dhiigaa, gastric, gifiitii waan akkanaa kun qabu. Waan hundaan qaba. Amma naa gadi dhukkuba isaa. Kanaafuu maal si hanin? Kanaafuu yoo dandeessan nyaata biraa yookaan immoo maallaqa yoo naa kana. Maallaqa kana. No, no, dhaab maallaqa miti. Dhukkuba adda addaa qabaa miti. Dawaa kan inni naaf amma ol seennee. Nyaata inni fadhus alwaadaa keessa bashbashii ni jira. Isa fuunee kan inni naaf kottu. No, jechuun maallaqa. Kottu nama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na qubsan boo. Aboo, namoota akkana kan magaalaa keessa deemanii kijibaan akkanatti maallaqa jaa uummata darara kana, dawaan akkanuma laala. Akkuma kana godhuudha. Akkanuma godhaa olii booda. Akkanuma godhuudha namootu. Amma bar deeqqifate bishaan. Quufee kaa amma waan fedhe horkate.